Nagaa qabduu laliftuu baga yana eeydan bakka jirtan hundatti nageenni Rabbii rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu. Wanni dubbachuu qabnu miliyeenaan lafa jirti. Miliyeenaan tana lafa jirti sodaa tokko malee. Rabbi malee namni waa takka nun godhu biduuni shakki walaa raybi. Wanni dubbachuu qabnu biliyeenaan yeroo nu cal'ifne kana namni waan nu feenee waan yaanne argannee cal'ifne se'a gowwaan. Walaakin nama waan taaneef garam deemaa jira baniin Aadam jechuu fakkarra malee yaanna malee hawaasa keenyaaf Rabbiin sagalee godhaa jedhee nu uume malee wallaalleetii miti. Kulli shay'ii beeyna, kulli shay'ii eenyu olitti, eenyu olitti beeyna, siyaasaa eenyu olitti, kitaaba hoo eenyu olitti isin yaa galu. Hoolaa nun seenaa yeroo nu cal'ifnu yookiin namni biyya Arabaa jiru waa takka hin beektu, hin shawwannaa, hin sobna jettanii yoo mataa keessa isin deeme, isin hunda keessa maastiree digirii eebbifnee hin baafna. Nu amma maastiree digirii qaanuuna addunyaarraa wallaahi suufaa miti, kaarabaatii mika dalagu maali qaanuunni addunyaa jechuun hin beekna. Shuur iska shuurii yeroo nu cal'ifnu Hayyii! Yeroo nu sagalee teenya cimgoonu, biyyi haa tasgabboottu, gandi haa tasgabbooytu, hawaasni haa tasgabbaa'u jenne malee wanni dubbannu biliyeenaan jira. Biliyeenaan. Isinii gala. Jayyidan haasoyni ana haasawu kun shokolaataa malee Oromoo aslii ni gala. Itoophiyaa asliillee ni gala. Itoophiyaa shokolaataa taate malee, Itoophiyaa Eeltiraa taate malee, Itoophiyaa dhugaa ta biyyaa yaaddu, hawaasa biyyaa yaadu hin gala. Shokolaataa la summa la miseenjaraan bilbileen. Dhagaa isinii himna. Dhagaa isinii himna. Jayyidan. Waa xiqqoo dalaydan isin. Isinii galaami kun waa xiqqoo dalaydan. Anama bakka mana hidhaa taa'ee isinii ibsaa jira caqasa. Anuu hidhaa keessa jira. Bineensota isinii hima dhagaa. Warra dhiigni ilma namaa rakkinni ilmi namaa hin yaachifne lakkinna ilmaan isaa malee dhagaa isinii himna. Waa xiqqoo dalaguu yaaddan nu shawwaddanii waa biliyeena isinirra dalayna nu ammoo. Lolli addunyaa tokkoffaan Nimsaa fi Sarbiyaa jidduun go'e ka'e taariini guddaan. Lolli addunyaa tokkoffaan Nimsaa fi Sarbiyaa jidduun ka'e. Tokkoffaan Jarman, Turkii, Bolaandaa gara tokko ta'anii Raashiyaa, Faransaay, Ingiliz gara tokko ta'anii miliyeenni namaa dhabame. Sababa saniif taarikas kun dheeraadha. Hin dubbadhu amma. Lolli Itoophiyaa tun lafa jalatti dabaru Araat Kiilootti Mililik suuraan isaa galnaan ka'e. Haga ammaa waan keessa jirtan laalaa osoo nu isinitti himu. Takka jedhaa. Jayyidan isinii gala haasoyni kun Oromoo aslii. Warra nama shawwaduu deemu, warra fotoo adda addaa dabbatu, warra maalii jiila ummata hidhamtootaa jedhee kaan achi maxxansanii, kaan as maxxansanii shokolaataa dubbachuu dhufe ani dubbii shokolaataa. Wayita siyaastanyaan tokko hidhamu dhiiga biliyeenaan kenninanu. Biliyeen, biliyeen. Walaakin siyaastanyaan sun dhimma keenya kana sammuu naqachuu dhabuu isarraa dubbannanu. Isinii gala wanni an haasa'u kun. Ani nama fahamuu dhagayaa yoo isin fahamuu dhabdan biliyeenaan fahama. Eenyuun jeequu deema, eenyuun maalii deema, shokolaataa abbaa fedhe jeeqaani. Isinii hima. Shokolaataan jedhan Oromoo asliin tuyin ammallee haga ammatti. Kaleessa kaleessa Gibxi keessatti Jooriyoon barataan tokkochi du'e. Jooriyoo barataan tokkochi Gibxi keessatti barataan Ixaaliyaa. Itti ergaa shokolaataa garanatti maxxansaa garanatti maxxansaa. Warra jiila dhufe san fa'aatti maxxansaa ergaa gurra isaanirratti gadi maxxansaa. Dhagaa barataan tokkochi Jooriyoo namni jedhamuttu du'e Gibxi keessatti. Nu qaanuuna addunyaa hin beeknu isin malee. Suufaa fi kaarabaatiif seeqataaf wal shallamattu qaanuuna addunyaa isinitti fakkaate. No! Amaamaa 70 asirratti muftii jedhanii baatanii deemanii qaanuuna addunyaa isinitti fakkaate. Kun arwaaha namaati ka as keessatti dhumataa jiru. Armaaha daa'immanii, arwaaha dubartii, arwaaha biyyaati. Qeerroo biyyaati. Isinii ammoo kun isin hin galu. Ha? Isinii galaame. Jayyidan isinii gala haasoyni an haasoo kun. Barataa tokkocha saniif barataa tokkocha saniif ka du'e tokkocha Jooriyoo Masri keessatti du'e tokkoof jaa Ixaaliyaaf Gibtsi haga ammaa biliyeena meeqa doolaara wal jidduutti kasaarte qabeenya irraa haga ammatti wal soquu hin dhiifne. Haga ammatti barataa tokkocha biyyaatiif jecha. Jiila wama adraakum jiila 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 jedhee bar jiila jedhee bahee bar ummata diplomaasii gugurdaa jiila jedhee bahee bar biyyarraa. Eessa dhaqe beektaa? Silaa biyyarraa ka ay bararee ay bu'u Itoophiyaa marraa Keeniyaa dhaqe akka nama iqaamaan biyya tanatti ay deebi'u. Kun kufaatii keessani awwaluma matama keessan jayyidan. Kun kun qaanuuna addunyaa seera addunyaatii miti. Isin salphinna keessani tokko dowlaa biratti barartanii achirraa barartanii ay seenuun keessan raqmii tokko du'a keessani jedha. Raqmii tokko. Maafi fil aalam taarika addunyaa irratti hin agarre nu. Ummata dippiloomaasii eega taatan qatii Itoophiyaa irraan ay dhuftan. Ay dhuftanii ay dhuftan maaliif dhuftan? Ummatoota hidhamtoota Su'uudii waa ani barra waa maxxansuu wanni kun akkana tahuun oolu waa maxxansuu garana tahuun oolu waa maxxansuu kana isinii ibsa yuutuubii kiyya seenaa kana isinii ibsa kun na bira hin jiru waan dubbadhu saraahaa dubbadha rabbi malee namni waa na godhu hin jiru kanatti amanaan kanatti amana waan cal'iseef isin wajjin hidhamaaf cal'ise waan dubbadhu ammoo shuur iska shuur dubbadhaa dhagaa isinitti hima isinii hima Oromoo hin fahaminii hima Shokolaataa inumaan fahamuyyu shokolaataa inumaan galu abadal abad li'annahu foorjida waan ta'eef hin galuuf isa Oromoo aslii taate dhageessitti hima. Jiila hidhamtoota biyya tanatti rakkate isin nu shawwaduu yaadina sammuu teessaniif jaartii teessan qofa shawwada wayita shawwaddan nu shawwadina nuti mutaxawwir Mutaxawwir bes sammuun keenya mutaxawwir isin wajjiin akkuma isin wallaalaa taatan kanatti wallaalaa taanee jaanna jenna malee mutaxawwir. Isin kaleessa wayita Yamanitti namni 200 dhumate isiniin qaanuuna dippiloomaasii addunyaa takka muhaajiruuna gayru shar'iyyuuna jedhanii qaanuuna qaba addunyaan addunyaan guyyaa san ummata achitti dhumatee sanii waa hin godhin hidhamtoota Su'uudiitii waa godhuu dhuftan jechuu sammuu keessaa na yaane anqara mee haa taa'ee caqasee laalu. Maaliif si yaa'uu dhabe Abuu Mus'ab wanni kun achii ka'anii isinii jecha deemanii dhufanii isinii jecha as gayanii isinii jecha maali jechuun mala isin. Ahmad Shidee maaltu kun hada qaanuun kana seerri Ahmad Shidee Waziirul Iqtisaad, itti gaafatamaa qabeenya Itiyoophiyaa ka sochoosumi maaltu hidhamtoota walitti naqee isuma hogganaa godhanii biyya sanii as ergan. Diplomaasii akkamitti deema? Akka wal hin fakkaatu. Wanni kana laalchisu wuccu guddaa ministiriidha. Wuccu guddaa ministirii afaan keessa saniin. Afaan keessa saniin. Wanni kana laalchisu kana Ahmad Shideetii fi hidhamtoota biyya tanaa maaltu walitti fide? Ulamaa'aa fi hidhamtoota biyya tanaa maaltu walitti fide? Kun qaanuuna, seera, seera addunyaan ittiin ittiin bultu. Seera addunyaan ittiin bultu dhuftan as. Dhuftan as baga dhuftan. Nuu yaaddanii dhuftan. Baga as geettan. Baga wal agarrellee. Baga nu gammachiiftan. Baga gammaddanillee. Salphinnummaan kanaa olii jira ammoo isin. Biyya magaalaa guddittii federaalaa keessaa kiiloomeetira 500 isin oofuun maali? Isin qaanuunaa kun seeraa? Kun ani wayita dubbadhu saraahaa dubbadha. Rabbi malee nam tokko sodaadhu ani. Magaalaa guddittii federaalaa keessaa isin keessummaa kiiloomeetira 500 oofuun seeraa qaanuunaa? Kun isinii miti. Wallaahi isinii miti ani wanni ufitti yakkee sammuu kiyya olii gadi hin deemne maaliif Itoophiyaa gootee na kalayxe jedha. Itoophiyaa matana waqsimu billaahi al-aziim alladhii khalaqa as-samaawaati wal ardi osoo Itoophiyaa matana maa goote isin amma nama jiru. Warri Itoophiyaa jedhu kun nama jiru, aalamarra nama jiru. Baga dhuftan, baga deemtan. Ay geettan ummanni kiisii uffata, feestaala uffata. Dubartiin kiisii uffatti, feestaala uffatti. Ana astagribukum wallaahi isin ajaa'iba. Isin ajaa'iba an. Wakaasatan ummata ulamaa'a istagrabtukum. Gariin maal jetti beektaa shokolaataan? Shokolaataa waan jettu siimaa dhagaye. Foon ulamaa'a summii qabaa hin nyaatin foon ulamaa'a shokolaataa kitaabni akka jedhu hin jiru. Summii qabaa kadaa kadaan hin jiru. Bakka hayxi jirtu himuudhanu qaqaqaqaq goone. Bakka hayxi jirtu rabbiin nu tiise yoonallee ammallee rabbiin nu tiisa. An ulamaan tuqu. Dhagaa. Ulamaani isinii hima. Ka biyya keessa jiru, ka biyya alaa jiru. Ulamaa Ahmad bin Hanbal nama hidhaa keessa sanaa meeqa keessa taa'ee hidhaa keessatti ruuhiin isaa baate. Ulamaan ulamaani mataa keenyarra isinii hima dhagaa. Walaakin Walaakin isinii himaa dhagaa. Namni ulamaa'aa kun osoo isinii yaade namni tokko kitaaba hin barsiisu ganamaa gadama taarika keessan ka mana hidhaa keessatti jirtan kana isinii barsiisa shokolaataadhaan. Summii qaba isin summii qaba. Taarika keessan hawaasa akkanatti dhumataa jiru kana ganamaa galgala kitaabni inni galgala baabu mana hidhaa baabu mana hidhaa baabu mana hidhaa wallaahi sa'a 24 nashiidaa ka baasu nashiidaa isiniif baasa sila. Isinii galaami. Ay dhuftan shukran baga dhuftan. Qeebalamtan shukran baga geelamtan. Gara wanni martuu haa ta'u. Isin eega ummata hawaasa kanaa yaaddanii dhuftan. Eega hawaasa kanaaf as geettan. Eega hawaasa kanaaf dachii hirribni isin dhoogge. Is eega hawaasa kanaaf badhee kana geettan. Dhiisaa nu jibbayyu. Hawaasa jibbayyu. Hawaasni isin haa jibbisiisuyyu. Hawaasni isin biyyatti matanaa yaaddanii rabbi sodaadha. Biyyattii salphatte Afrikaa dowlaa 56 keessatti biyyattii salphatte tanaa isin hin yaaddanii. Faqat dhiisa. Isin bes isin beeka maslahaan keessan tollaan xariiqi keessan tollaan istiraatiijiin keessan tollaan kaayoon keessan tollaan faqat nama biraatiin yaaddan ufii bakka bu'aa nama saniiti isin. Dhuftan shukran. Gaaffii warri mana hidhaa baay'innaan gaafatu deebiin isin bira jira. Ustaazonni waan argitan maxxansitanillee osoo waan hubatin nama mirqaansitan nu osoo isinitti hin duullin waan maxxansitan dhaabuu qabdan. Waan maxxansitan dhaabuu qabdan. Wa illaa summa wa illaa ni dubbanna isinirra. Uummanni dhiiga gadi naqaa jira. Uummanni cittaahee jira. Uummanni miskaanaayee jira. Ikwaanunaa obboleessan teenna. Galiin keessan Gariin keessan waan isin dinqisiisu Oromoo. Bilaal biyya Habashaati irraa dhufee Bilaali. Najjaashiinuu zamana san rasuula rabbii qubsiise sahabaa rasuulaa kanumaafan sun zamanni hafee jira. Sammuu keessan achitti hin dhiisinaa. Amantaa keessan qabadhaa, Najjaashii jaaladhaa, Bilaaliin jaaladhaa, zamanni sun hafee jira. Zamanni Najjaashiidha nu biyya Najjaashiitii dhufne. Najjaashii rasuula qubsiise Bilaalii mu'azzina rasuulaa ka jettan sun zamana san aalamni keessa hin jiru. Aalamni maslahaa isaa keessa jira. Zamana Najjaashii dhiisaa. Zamana Najjaashii ka jettan ka namaan sobuu yaaddan dhiisaa. Hin jiru achi sun amma. Zamana namni amantii walitti deemee wal jabeessee almuslimu fi tawaadiihim wa taraahumihim wa ta'aaxufihim kamasali jasadi waahidin sun hin jiru habiibii. Sun hin jiru. Dhiisi Bilaaliin ruuhii teennaa ol jaalanna. Najjaashii ruuhii teennaa ol jaalanna. Akka dachii teennatti ittiin boonna. Kanamaan sobdan ammoo akkana akkana jettanii san dhaabi. Hawaasa kee simatti hifata, simattu galfata. Eegaa dhuftan. Bakka kana geettan. Eega nuu yaaddanii dhuftanii hirribni isin dhabee hirribni isin dhibee wallaahi ladhib. Kolfaan tolfu kana kolfa xabii'ii miti. Duraan isinitti hime ani. Hirribni isin dhibee eega yaaddanii hirribni isin dhibee halkanii guyyaa kiisa nu uffannu kana argitanii waan nu nyaannu kana argitanii Allahu akbar daa'imman teenna ta mana hidhatti laamshoyte tana argitanii hirribni isin dhibee dubartii dubartii namummaa osoo qabaattanii isin nama waqsimu billaahi nama osoo ta'a insaaniyyummaa namummaa osoo qabaattanii nama Nama dhugaa ka sheekaa ta'e, ka qeesii ta'e, ka siyaasaa ta'e, kulliin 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 walitti qabamee, ammamamee walitti qabamee jechuudha. Osoo nama taatanii, wallaahi osoo nama taatanii, nama nama dhugaa, nama dhugaa, nama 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 namuma namuma taatanii isin, wallaahi dubartii fi ijoolleen daa'imni biyya tanatti hin rakkattu. Dubartiif ijoolleen daa'imni hin rakkattu osoo nama taatanii. Dhiisa iyyuu ijoollee dargaggeeyyanii, osoo nama taatanii dubartii fi ijoolleen daa'imni hin rakkattu. Walaakin dalagaa teessantu adda. Dalagaa teessantu adda. Istiraatiijii isiniin deemtaniintu adda. Kaayoo teessantu adda. Xayyib, dhuftan, baga dhuftan. Wanni isin dhuftaniif isiniin taane, waan dhuftaniif hidhamtootaaf dhuftanii fi maniif dhuftanii Rabbi aalama beeka keessa seennu. Hidhamtootaaf dhuftaniif maniif dhuftanii, karoorri isin ittiin dhuftan karoora maniiti. Seera maniiti. Kuni beekamaadha. Shuuriidha. Ee, karoora maniiti. Garuu wanni isin deemtaniif hidhamtoota kana ta'uu fi manii ta'uu Rabbi aalamatu beeka. Kana keessa seennu. Eegaa dhuftan, miidhama argitanii dhuftanii, nama kiisa uffatee taa'u baatu dhuftanii argitanii, maa dhufte mana hidhaa san keessa dhayxanii ilaalina? Kun gaaffii yeroo baay'ee dhiyaate. Amma dhugaan dhugamaan nama keessan ka miidhameef dhuftan isin dhugama tanku mee namni ittiin duulinaa dhiisa. Nama keessan, hawaasa ka miidhameef dhuftanii miire biyyaa kaatanii dachii samara Keeniyarraa cabsitanii asiin badhee meeqa dhayxanii as teetanatti protokoola adda addaa tawqiya masjida Najjaashii waliin kolfaan kolfu kana xabii'iin seenaa. Kolfaan kolfu kana xabii'iin seenaa. Eega dhuftanii jettan, maa hidhamtoota rakkinna keessa jirtu tana laaltanii dhimma isaanii boottanii birumaa hin bayinaa isin? Su'aala warri mana hidhaa isin gaafate, anaa miti. Maa dhayxanii hin gaafatina? Ulamaani maa dhayxanii hin gaafatina? Maa ol seentanii waan rakkinna isaan keessa jiru, dhimma isaanii, madaa isaanii dhagaa? Warra aalama irratti sha'bii ufii, hawaasa ufii, nama du'e qofa laxxafu dhagaa isinii himna. في العالم، في العالم، عالم، في العالم تاريخ، في عالم, yoo haqiiqaa dubbanne hin aarinaa. Yoo haqiiqaa dubbanne hin aarinaa. Shokolaataa qofattu aara. Isinii himaami. في العالم، في عالم الدنيا, nama ambaasii taa'ee nama du'u qofa ergu takkaan agarre ka caalama duniyaa irratti. وأقسم بالله ما رأيت قط بأم أعيني nama du'e qofa laakka'e. Adadni nama du'ee meeqa? Tallaajaa meeqa jira? Tallaajaa meeqa du'e? Warra dhagayaa dhiiga namaatiin nagadu, تجار الدماء, warra dhiiga namaatiin nagadu. Saraahaa dubbanna. Yaa Rabbiin agartaati, yaa Rabbiin agarta yoo haqaaf nu dubbanne. Eessatti jira wanni kun? Maa isinin dhibin? Maa isinin dhibin? Biyya kam ijaaruu deemtan isin? Itiyoophiyaawi, Itiyoophiyaawi ijaaruu deemtan. Walaakin aalamni duniyaa saree isin godhe. Saree, saree, wallaahi akbar kabajaa qabdi, ispoonjirra ciifti. Dhagaa, dhagaa, isin ummanni ulamaa'aa gariin warri juntaa mooyannee, juntaa akkana godhe mootummaan keenya jettan, soban dubbatina, soba. Wallaahi هذا تاريخ انقلاب تاريخ, taarika gara gaggalchuudha kun. Dhugaa isinitti himna, taarika gara gaggalchuu. Tigreen biyya kabachiiftee jiraachifte. Kijiba maa yaatan? Kijiban dubbannu laal. Dhugaa biyya kabachiiftee, qaanuuna biyyaa kabachiiftee, istiraatiijii biyyaa kabachiiftee, biyya tana keessatti yeroo Jawaar qabsoo alarraa oofsan miliyeenaan miliyeena Itiyoophiyaatiin galchaa turre OMN'if nu jayyidan. Namoota mara beeka. Takkaa Tigireen ummanni sun OMN qarqaara jedhee, OMN qarqaara jedhee biyyatti galchuu hin dhiifne. هذا تاريخ, taarika dubbata. Arra isin juntaa mooyanne, juntaan ashabbaari, kadhaabiin isintu ashabbaari. Shibbirii daa'imaa, shibbirii dubartii, shibbirii jaarsaa, shibbirii dargaggeessaa, shibbirii dachii, shibbirii mukaa, shibbirii shabaa shib. Adada kan qabne wamaa addarraa kun dubbii ani dubbanne ta'a adada hin qabne. Kaleessa salphinnaamii kun, salphinnaamii namni kiisaan aalama irratti في عالم Gibxi, isin Gibxii waliin madaalinaa, Suudaaniin, Afrikaa tokko wal nuti namaa jedhaa ta'a namuma. Uffakkaraame jaartii wal bira taa'a. Ani fuulli kiyya nama fakkaata moo bineensa fakkaata jedhame. Yoo nama fakkaata isiniin jedhan namoota galchaa. Yoo bineensa fakkaata isiniin jedhan bosonatti galaa malee mootummaa biyyaa taatanii biyyan galaafatinaa, biyyan balleessinaa. Gariin isii Abu Mus'ab fa'aa birraa baddee maali? Jawaar baanaan baddee maali maali? Shokolaata Abu Mus'ab fikirii qaba. Waa baay'ee waan dubbatu qaba. Qabsoo uummata Oromoo kaleessallee isinitti himne, har'allee isinitti himne. Qabsoon uummata Oromootiif hidhamtoonni Su'uudii walitti hidhaa qabdi. Nuti uummanni Oromoo yoo nagahaan hin jiraatin nagahaan hin jiraattu Itoophiyaan isin hin jenne, jejjitan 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 gadi qabne jejjitan. Walaakin dubbii nu jenne san shokolaataan hin fahamne, shakaashikni hin fahamne, Oromoon asliin fahamtee jirti. Oromoon yoo nagahaan hin jiraatin Itoophiyaan hin jirtu jedhe. Isin akkamitti yaaddan, akkamitti yaaddan? Akkamiin nama shawwaduu yaaddan? Dhagaa walla falaasifoota, falsafoota, warra dubbii beeku, shokolaataa akka keessanii kanaa miti. Egaa warra falaasifaa, shaabii tokko gabroonfachuu yoo barbaadde akka inni nyaateetuma dhugee waan biraa hin yaadne, shaabii tokko, uummata tokko yoo yaadde barumsarraa dhoogi jedhe. Barumsarraa dhoogi, akka jarri hin baranne jedhe. Walaakin eega inni barate nukureela yoo itti darbite shaabii san gadi qabuu hin taane jedhe. Uummanni Oromoo nukureelaa miti. Aslihaa ideoloojii Kuuriya Shamaaliyyaatiin isinii gadi hin jedhu. Walaakin sababa uummata Oromoo kuffifne jettanii uummata hawaas dachii Itoophiyaa jedhamtu. Oromoodha namni hidhaa jedhamu hin jiru baram Itoophiyaawii jedha. Xeenhinnati, laqiqqati, sassati isin jettan san argite isittu hidhatti jira. Dachittu hidhattu jira. Furmaatame furmaata godha. Isin irraan bareedu da'waan illee amma. Kun achitti da'waa kaan godhu, kun achitti da'waa godhu. Wallaahi billaa aalamu duniyaan isini kolfa. Ulamaani addunyaa marti isini kolfa. Ulamaani addunyaa shaabiin isaa kabajamee jiraata. Da'waan hin bareedu isinirra. Haga feetan da'waa gootanii. Haala uummanni kun cinqaa keessa jiruun da'waan keessan ganamaa galgala uummata kana sila. Da'waan kulli kitaabni baay'ee gootan. Baay'ee gootan, 80% isin biraa baqatee iyyuu namni. Walaakin idaaraa nama kana akkatti idaaraa gootan hin beektan isin. Idaaraa nama kana akkatti qabattan hammattan siyaasaa irraan baranne ka. Siyaasaa irraan baranne. Walaakin walaakin summa walaakin walaakin summa walaakin walaakin keessaa baana. Waan keessa jirru kana keessaa baana biduuni shakki walaa raybi. Ijoolleen teenya ta mana hidhaa keessa jirtu, rakkina keessa jirtu kana biduuni shakki walaa raybi keessaa baati. 100% sure kun. Walaakin taariikni keessan ammoo hin dagatamu. Kitaaba majallaa Interpol irratti sajjallee lafa kenna. Kulli keessan. Xeeninnatii, Itoophiyaawinnatii, Firiqissatii, Circatii warra jettan kana hunda isaanii kitaaba Interpol irratti dabbannee lafa isinii kaana. Hawaasni keenya ta biyya keessa jirtan, ilmaan alatti dhumataa jiru kun ilmaan keessani. Dubartiin alatti dhumataa jirtu tun dubartii teessani. Daa'imman alatti dhumataa jirtu tun daa'imman teessani. Isinii galaami. Isinii galaami. Asitti dhumataa jirtu tun. Shokolaataa dhandhagaa. Uummata faayidaa hin qabne dhagaa isinitti himna. Dhagaa. Isin wanni itti toltan dhagaa. Har'a tana gandaan keessatti dhaladhe Baalettu beela'e jettanii mallaqa guurtanii Baalee ergaa jirtan. Sirriidha. Baga waliin dhaabattan, wallaahi. Galatooma, ulfaadha. Bor ammoo Itoophiyaa 100,000,000tti beela'uu deemu. Satarawna bi ummi aayunikum, akka amma itti deemtan kanatti yoo deemtan. 100,000 eenyuttu eenyuu birmataa hin laalla wayita san. Shayxaana isinii birmataa fi aalama isinii birmataa. Warri tujjaaraa qabeenya qabu Finfinnee galu, Adaamaa galu, hin seeqatiin hin kolfin. Hin seeqatiin hin kolfin. Hin seeqatiin hin kolfin. Ana natti tolte, jiruun natti tolte, mootummaa waliin ga'u, mootummaa waliin tuqu, qabeenya qaba, baankii hagana qaba, maali shokolaataa, wallaahi hin seeqatiin hin kolfin. Si nyaata uummanni ila qaqaqaqaq godhe. Yoo siyaasaan isin dhibe maal isinii goonanu? Yoo siyaasaan isin dhibe maal akka isinii goonu barbaanna? Maal isinii akka goonu barbaaddan isin? Cal'ifnellee nageenyi haa bu'u biyya keessatti, Jawaariin gadi baaftanii. Bilisoomne jechuun Oromoon Jawaariin gadi baaftan uummanni marti isaa feeskuba irratti qadaadaa godhannaaniin qadaadamte Oromoon jechuu isin fakkaate. Laa summa laa, 99% tuqaa wayi taata sifir taata mamma adanni isin beeynu waan awwaanne isinnu waan Oromoon barbaaddu Jawaariin gadi baaftan. Shukran, shukran, bakki gadi baaftan. Walaakin gadi baaftanii shayneeraatti godhuu deemtan. Shayneeraatti godhuu deemtan. Agarree jira. Kana mara teennee fakkarra. Maal akka isin dalagaa jirtan teennee fakkarraa. Marii biyya olomsaa ka jettan hunda teennee fakkarraa. Nu siyaasaan beeyna, kana shokolaataadhaan nu sobinaa. Jajjidan uummata Oromoollee fahamsiifnee jirra. Mariin biyya olomsaa akka Ameerikaatii fi Afgaanistaan sanitti matiin biyya olomsaa akkasitti itti amanna. Nama ashabbaarii jetteen, Taalibaaniin ashabbaarii jetteen, Ameerikaan ashabbaarummaa irraa fuutee teettee mari'attee biyya isii keessaa baate. Marii biyyaalomsaa warra ashabbaarii jettaniin Tigiree fi Adda Bilisummaa Uummata Oromoo ashabbaarummaa irraa fuudhaa, warra haqqiftu tanallee jalatti itti qaba. Ashabbaariin tanniin ilaal, marii biyyoolomsaa biyya keessa taa'aa mari'adhaa. Isin akka hin taane mariin biyyoolomsaa shokolaataadhaan. Addi namni nagahaa jidduu seenee araara haa buusu. Manguddoota walitti hin guurinaa. 1 miliyoona, 100 miliyoona fi wayi keessatti manguddoota walitti hin guurinaa. Manguddoonni jaarsaa jaartii araarsuu malee waa'ee biyyaa irraa hin beektu. Maal irraa beekta? Qaaniin addunyaa achii shan fida, achii san fida. Osoo rakkoo manguddoomni osoo dandeettii wayii qabaattee ijoollee biyya tana keessatti ibiddi itti qabataa jiru kana ibidda keessaa baafti. Wamaa addanaa kun jecha an jedhu kana ka shokolaataan aaru. Ummanni haqiiqaa beeku ammoo akkaan fahamu narra. Akkaan fahamu narra. Akkaan Oromoo dhagaa isinii himaa, jajjidan isinii himaa, dhagaa. Yoo nama taatan, yoo nama taatan, yoo nama taatan, nama dhugaa wallaahi qabsaayaa yoo taatan, qabsaayaa saba keessanii yoo taatan, nama haqiiqii warra yuutuubii guuttatee dhagaye baduu miti, qabsaayaa dhugaa, qabsaayaa haqiiqii yoo taatan, miidiyoonni Oromoo qabsaayaa Oromoof qabsaayaa haqiiqii yoo taate, eega Jawaarii wanni haga warra Su'uudii jiruu dararaa keessa jiru hin jiru. Hidhaa sagalee sa'aatii 24 ta'iif anka keessa jiru jechuudha. Isinii galaami? Haasoyni ani haasa'u kun jayyidan isinii gala. Hin shawwadaminaa, hin sobaminaa. Hin shawwadaminaa, hin sobaminaa. Yaa? Hin shawwadaminaa, hin sobaminaa, hin sobaminaa, isin sobamaa jirtanii ammallee. Asii Jawaariin nutti gadi baasan jedhe, nu shayneeraa godhannee mangistiin nu tolee jennaami. Faannoon ammoo asiin hidhattee matarayyaa bor dhukkee akka isinitti hin kaafne. Dammaqaa yoo isin hin jenne dammaquun beeytan kaa isin. Dammaquun beeytan. Homa argattan irratti harkan tumina. Homa argattan irratti harkan tumina. Ijoollota biyya tana keessatti hidhamtee dararamtu tana, ijoolleta biyyota kan keessatti hidhamtee dararamtu kana, wammaa adaraakum dubbii an jedhu kana, osoo mangistii biyyaa ka dhugaa taatanii, isin osoo nama hawaasaa badu taatanii, warri majlisa jettanii, wammaa adaraakum majlisummaa teessan sa'aatii 24 sirreessuuf deemtan, warri majlisa jettanii hoogganaa majlisaa shokolaataa gootanii, dubbiin tun isin ammeessiti. Hoogganaa majlisaa waan qaanuuna hin beekne, qaanuuna addunyaa, hoogganaa mataa gubbaa shokolaataa gootanii biyya diisiftan. Biyya diisiftanii eegasii shokolaatama kana biyyaa baaftanii ammallee qaanu akka seera ittiin dubbatu nama wajjin hin beekne biyya fafatti dabarsitan. Yoo sirreessitan sirreessitan sirreessuu hin dandeettan. Mataa keessantu achi isin hin geenne. Isinuma qofattu warra biyya ijaaru, kun warra biyya diigu ta'e isin biratti. Qaanuunni akkanaa kun hin jiru. Qaanuunni akkanaa kun hin jiru. Seerri akkanaa kun hin jiru. Warra biyya tana keessatti rakkatu. Ulamaa'iin asaatiizaan jettan. Warra miidiyaa viidiyoo adda addaa, viidiyoo bashannanaa nutti ergu, viidiyoo xibsii nutti ergu, viidiyoo nyaataa nutti ergu, viidiyoo maalii nutti ergu, osoo nu feestaala uffanneetti achi erginu. Hin rakkanne uummanni kun jechuudha isin. Osoo nu feestaala uffannee nuti itti achi erginu uummata kana. Ummata waan jannataa fi wannaa nutti hima. Waan ibiddaa nutti hima. Osoo nu rakkinna kana ibidda kana keessa jirru, ibidda kana keessa ka ganamaa galgala balbala Araat Kiiloo taa'anii ummanni keenya nu haa galu, mallaqa yoo barbaachise nuttu dandayaa fi jedhan kitaaba nu barsiisa. Zamana Minilik irraa bartanne kitaaba. Yoo dhugaan amantaa walitti qabaanne, ummataa gadi bayaa, hawaasa sa'a 24 akka galu godha ummanni kun, yookiin ammoo daawaan himina an bareedu isinirra. ما لا يمكن، ما لا يمكن kun isinii galaami. Wallaahi istigraaba isinitti tayan, istigraaba biyyattii tanatti. Ajaa'iba, ajaa'iba, ajaa'iba! Waan na dinqisiise isinii himaa dhagaa, isinii himaa dhagaa. Kaleessaa wayta hoggantoonni teenna Oromoo, dhagaa, hoggantoonni teenna Oromoo kuun wareegamee, kuun mana hidhaa seene, galgalaa ganama laal biyya tana keessa teennee dayfa xuruurannee sagalee taaneef fuul iska fuul rabbi malee sodaa keessaa fixanne biyya sodaan keessa jirutti. Walaakin har'a ammoo warri suuraa walii ka'u biliyoona, warra kalee afaan isaa shayneerame. Warra kaleessa eessa jiraa isaan beeyne, warra kaleessa joogiraafii Oromoo keessaa bade, har'a suufni suuraa waliin ka'uun garana laxxaxamuun, garana laxxaxamuun isa. Warri kaleessa ammoo sagalee ta'e nam tokko nagarree nama achi ka'ee suuraa ka'u. Taarika hatuudha ammallee, taarik warri taarika hatu wal gahee jira ammallee. Warri taarika hatu wal gahee jira. Kana in dalayna, akka itti dalaynu beeyna, jayyidan isiniin galu. Akka itti dalaynu beeyna, karoora itti dalaynu beeyna. Hattoonni bootaan qabdu yoona achi. Akkanumatti nama shawwadanii, nama sobanii, kaayoo namaa saamuun iman taane yoona achi. Yoo nama taatan kunoo hidhaa jiran, feestaala uffatan, yeroon qorra. Ulamaani biyya jiru badhee mara jiru bayaa, ulamaani Ameerikaa jiru badhee mara jiru, waan walitti duultan dhiisa, duula kaan achi wal seensiftan dhiisa, duula aqiidaa walii qoqqottan dhiisa, duula mazaahibaa dhiisa, duula nama miidhamee dubbadhaa, duudha miidhamtootaa dubbadhaa, qaata cal'ifnaa dubbadhaa, yookiin ammoo isinirraan bareetu daawaan isin gootan kulliin isaa, kulliin isaa isinirraan bareetu. Li'annakum maal akka isiniin jedhu hin beeku. Ummanni siyaastanyoota, ummanni siyaastanyoota, warri kaleessa sagalee tayaafii turre, mataa Jawaar Muhammad irraa qabee, Baqqalaa Garbarraa qabee, egaa Hamzaa Booranaa irraa qabee, Shamsuddiiniin Arafat, ummata haga dakatti jiru, warra nun beeyne, warra hidhaa keessatti Facebook hin kaddamamne isinii arginaa, warri ibidda qabsiisee sagalee isinii ta'e nu fa'a. Dhagaa isinii hima, gadi baatanii hidhamtoonni Su'uudii tana waa yoo hin barreessin, yoo waa irraa maxxansin, wammaa addirraakum jecha an jedhu kana ka itti deebi'ee jedhu booda amman jedhu ka itti deebi'ee jedhu, sababa keessan ruuhii meeqa wareegame, sababa keessan nama meeqa hidhame, sababa keessan wamaa adraakum, sababa keessan waan nu taane ka isin gurraan dhageettan kanuun kuun ijaan argee ammoo achitti isinitti himu mumkin. Walaakin ummatoota kana rakkina isaanii maxxansaa. Ummanni siyaasaa kan wayita siyaasaan teessan baddee jettu ruuha isinii kennu hoo isinii galaami. Warra du'e qofa maxxansinaa. Aceen du'ee jiraami, qaabsoo rijaala taarika sajjalee jira, warra ji'ulu maxxansaa, warra jiru, warra azabamaa jiru kana maxxansaa. Kana seerri ka isin gaafatu, kana qaanuunni ka isin gaafatu. Warra du'e seerattuu dhufee gaafachuu jira, warra isaan ajjeese seerattu gaafachuu jira, seera irraa dubbaan. Warra jiraa du'aa jiru kana maxxansaa. Hin agarree feestaalota isin uf nun komachiisina, uf nun komachiisina. Warri biyya Arabaa jiru waa hin beekuu, waa hin beekuu, waa hin danda'u. Sun yoo sammuu keessa isin yaate, aalama Awurooppaa jiru, aalama Ingiliziin jiru, aalama Ingiliz, Awurooppaa maqabe, Ameerikaa jiru, Austraaliyaa jiru, ati manaa baa nama dammaqe, manaa baa nama dammaqe. Namni Arabaa re'ee tiisaa, gaala tiisaa, waan fahamu sagaleen ta'a. Maali maali yoo jettan, warri miidiyoota irra dalayda waa himiina, warra ibiddaa dalage, wan hirriba keessaa dammaqe isin. Nuti biyya hurriyummaan hin jirre akkanatti teennee laal takaraakarree haasoyna. Isin ammoo biyya Awurooppaa keessa kan jirtu gariin keessan haasayaa isin dhibee jira. Achi keessa teettanuu sodaattan. Biyya ibidda ibidda keessa teennee haasoyna nu. Isinii galaami. Jajjidan haasoyni kun isinii haa galu. Hayii! Yaa ilaahi yaa mootii arda samaa warra ojoollee teennata mana hidhaa keessa jirtu summa wallaahi rabbi isinii haa birmatu. Isinii haa birmatu mootiin alamaa. Isinii haa birmatu. Shokolaataa yoo isinii birmatte qiimaa isin hin qabdu rabbi isinii haa birmatu. Isinii galaami jajjiidan haasoyni kuyye kun isinii gala akkaan. Waan kana ta'eef jiillillee gale waa argatee fi dhabee mallaqaa hin beeynu nu kan kana keessa seennu wanni inni dhufeef wanni inni dhufeef wamaa adraaka wanni inni dhufeef wanni nu keessa naqe hin jiru osoo nu dhufee dhufee mana hidhatti nu ziyaaraa nu gaafataa maal keessa akka jirru nu dubbisaa Akka nuuf hin dhufne beeynee jirra. Kana qofa ofirraa hin qabna. Waan isaan dhufaniif ammoo mirga isaanii hin jeeynu. Rabbi haa hiruuf. Walaakin ammoo ummata kanaaf dhufne jedhanii akkana hin shawwanne hagana qofa barbaanna. Amma kuni badii qaba. Haasoyni ana haasaye kun haasaya jayyidan jayyidan akkaan isinii galu. Akkaan isinii galu. Jawar Muhammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Dhimma ojoollee biyya tanatti rakkataa jirtuu maxxansaa isiniin jechuuyyuu hin qabu an maxxansuu qabdan. Maxxansuu qabdan. Rakkinni keenna wanta isinii hima dhagaa. Rakkinna keenna ummatuma barate Ameerikatti yuunivarsiitii Koloraadoo, Tiksis, Awaayoo kanatti barate malee kun ummataa isinitti hin fakkaatu nan fakkaate ani. Akkana natti fakkaate ana wallaahi al'aziim akkana na fakkaate ummata barataa rakkinni keenna ummata birrii qabu malee ummata birrii hin qabne hin tooyattan na fakkaate kulliin keessan walaakin siyaasaan addunyaa siyaasaan rabbiillee kana keessa hin jirtu siyaasaan addunyaallee siyaasaan rabbiillee muwaaxinni isaanii qabeenya qabaatee hiyyeessa ta'e dureessa ta'e fokkataa ta'e bareeda ta'e kulliin walqixa Kulliin walqixa. Walaakin walqixxummaa kanatti yeroo amantan yoo amantan jechuudha. Itoophiyaawiin yoo amantan ummataa mirga godhaa biyyallee kabachiisaa. Biyyallee kabachiisaa. Dhiisa shukulaataa dubbii shakaa shika akkana biyya teessan kabachiisaa. Qaanuuna addunyaatiin kabachiisaa. Hin rakkattanii miti waan hawaasa kanaan galchinu dhabdanii miti nutti ay deebisaan agartanii akka ittiin galchine. Ammoo hawaasa hiitanii ittiin hin nagadatina nana kana jennu kunu kunu dubbiin kana bes. Hawaasa hiitanii nigdiif hin deemina. Hawaasa irratti mallaqa shaqqaluu hin deemina. Nama ruuhiin keessa jirtu irratti mallaqa shaqqaluu hin deemina. Wa uqsimu billaahi mana keessaniin jazaan isinii deebi'a. Ajilan am ajil mana keessanii fardan fardan. Ummata Amaaraa waan isaan wareegama wareega nama nama qaqqaluu deemaniif mana isaanii keessatti takka takkaan qaqqalaa jirti Tigireen amma. Lola irratti qabsiiftee lola qabeenya lafarraa dhabamsiisu. Nuti Oromoon nagaha kana mararraa alhamdulillah. Walaakin ummata nagaha ummata hammatu ummata san hammachuudhaan tiyya leencota tiyya hammachuudhaan nullee haga Amaara kana hammachiifnutti qabsoon keenya itti fufa. Nu cal'ifnaan ummata nagahaa nu seenaa. Nuti ummata nagaha barbaadu biyyi teenna sadarkaa aalama irratti haa fudhatamtu. Ani waa isiniin jedha Oromoo. Gariin keessan hin aartanii dachii qabattanii kubaraani iktisaadaa qabeenya addunyaa sochoosu. Isinii himaa dhagaa. Kubaraani iktisaada qabeenya addunyaa sochoosu. Wayita Tigireen biyya bulchitu san qabeenya akka addunyatti sadarkaa ol ooftu addunyatti irraa dubbatanii jiranii maal jetta? Kubaraan iktisaada wallaahi aalamu duniyaa sochoosu. Kubaraa iktisaada warra dowlaa mootummoota gugurdataa jirtu qabeenyaan laakkoytu argitanii wayita Tigireen biyya bulchitu san dhagayi warri juntaa shabbaarii isin jettaniin kan wallaahi aalama irratti irraa dubbatan. Amma ammoo mee duudaa laalaa googil maalee akbar Itiyoophiyaan gara majaa'aa deemaa jirti jedhan gara beelaa warra beela simataa jiru jabaadhaa. Warra beela simataa jiru. Olumaa gad deemaa ganda gandaan beelli ka'e jedhaatuma hima. Waan beela kana buusu furmaata itti godhuu hin dandeettan. Sammuu keessantu qiqiidha ka. Limaadaa qiqii qurxummii nyaattanii marqaa fi areera ofi guurtanii buddeena ofi guurtanii waan vaayitaamina hin qabneen olii gad deemtanii. Gandumarra deemaatuma amma beeloytuu fi rakkattuu siyaasaa jal'isaatuma. Sataroona wayita 100,000 gahe ammoo waan qallabdan isintu harkaa qaba. Rakkinni kun maaltu jira? Rakkinni biyyattii maali? Rakkinni maali? Eessarraa sadarkaa kana ga'uu tane? Eessarraa qamadiin kuntaalli 4000 ga'uu tane? Zayitiin akkana ta'uu gade? Qabeenyi maa bu'e? Mallaqni maa akkanatti gadi du'aa deemaa jettanii teettanii fakkartanii waliin mari'attanii biyyi akka hiikkoo godhattu hin ta'ina. Gandanumarra deema. Beelayaa laakkayaa. Rakkataa laakkayaa. Laga kaanii kaani bu'a kaanii kaani bu'a sanaa mara rakkatamaa nyaachiftan isin. Satarawna bi ummi a'yunikum. Kun waan seera addunyaa irra hin jirre. Biyyi takka yeroo takka qaaramuun sirriidha. Sanaa mara ammoo sanaa mara sanaa mara kaamila sanaa biyya eessaan guddate ani eessaan guddadha fakkiif yoo waa akka kennu taate bara mara bara mara waan rakkinna kana keessaa nama baasu waan rakkinna kanatti nama dhoofu mari'atee addunyaa biyyi guddachuu barbaade hiikkoo itti godha. Kun ammoo gandumarra deemnee haga anaan bahutti rakkataa siyaasuu. Miliyoona meeqaan amma rakkataan ka as yaa'aa jiru miliyoona meeqaan waan isin qarqaartan isin eeyna. Waan isin qarqaartan jayyidan isin eeyna mara keessan. Yoo amma of hin dhaqqabin yoo amma hin dhaabatin biyya teessan kabachiisuuf kadhaa dhiisaa. Olii gad deemtanii kaan garana deemtanii kaan garana deemtanii kadhaa dhiisaa. Biyya teessan kabachiisuuf hawaasa keessan mootummaan amma biyya jiru kun gadi ba'ee hidhamtoota tiyya hawaasa kiyya ka biyya sanitti hidhamee jiru akka naa galu karaa kanaan hayyamsiifadhee dippiloomaasii sadarkaa akkanaa kana itti godha yoo jedhe sokondii takka keessa furmaanni jiru. Walaakin ka sholoqoo kun ammoo shira namarra ittiin dalagan kun satarawna bi ummi ayunikum isinuma mataa keessan qiletti naqa bi idnillaahi bi quwwatillah. Kulli waan kana keessatti shaarake. Kulli waan kana seesa shaarake shide irraa qabee shadaa shide haga dakatti. Ila liqaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jayyidan isinii gala wanni ana haasa'u kun. Jayyidan akkaan isinii gala. Akkaan. Ma'a salaama. Ijoollee teenya tana mana hidhaa keessa jirtan Rabbi isin wajjin jira. Kunu garaa muratina. Kunu ma Allah. Kunu fi salaat. Kunu fi du'aa. Rabbi kadhachuu. Malee nama hin komatina. Wallaahi Rabbitti deebi'a. Yoo Rabbi faraja isin hin fidin satarawna bi ummi a'yunikum ija teessaniin argitan. Rabbi faraja isiniif sheekotiin maa wannaanaan ta'in maalii maali kana dhiisi. Namni marti masaaliha ufii jala deema. Masaaliha ufii jala deema. Warri biyya tana keessa jiru Itoophiyaa parsantii dhibbarraa harka 25 nuttu ijaare. Itoophiyaa waan jedhamu. Warra siyaasaa parsantii dhibbarraa harka 70 nuttu ijaare. Miidiyoota jiru kana parsantii dhibbarraa harka 70 nuttu ijaare. Li'anna wayita birri akkasi kenninu san beekaa nun seene isaan. Hoolotiidha hoolotiin haa kennitutti fudhatan. Walaakin kulli keessan maastiree digirii eebbifnee yaafna. Kulli Ameerikaa ta'e badhee fedhe ta'e kulli warra waan akkanaa kana hamiluuf jenne. Shokolaataa fi malee Oromoo asliin tuu hin enan mallee. Shokolaataa waan akkanaa sammuu isaa keessa jiru. Jayyidan isin himee miish. Sammuu akkanaa kana maastiree digirii isin baafna. Waan qaanuunni addunyaa qabu. Waan qaanuunni addunyaa qabu. Limaadha? Maa ta'amuu qaba? Isinii galaami? Isinii galaami? Nama akkana biyya ijaare kana isin mana hidhaa keessatti har'a shamsitan. Mana hidhaa keessatti shamsitan har'a. Wallaahi summa wallaahi. Ani mirga. Abbaa fedhe deeggaruun mirga kiyyaan. Intala jaaladhe fuudha malee tana fuudhi jettee fuudhu ani. Isinii galaami? Intalti amma zarxaaxxaan akkana jirtu yoo dhufte Abuu Mus'ab na fuudhi jette fuudhan. Ta'i qalbii tiyya jaalatte qofa fuudha. Walaakin ana yoon deggariin hin duute jechuun anaa iyyuu du'a matama kiyya iyyuu nama hin jaalanne deeggaruu hin deeggaru ani. Maliif aalama kanarratti irra guddaa warri maraatee jiru warra musaqqaftoota warra barate warra hurriyyummaa qabu. Gabiin ammoo nyaataa fi jaartima ofii jala wajjin ija babaasee taa'u hin maraatu. Qoonqoo isaa qofatti yaa'a. Kana inni cinqee nu dubbisa nu sammuu keenna. Kana cinqee nu dubbisa. Ilalliqa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanni warra Su'uudii hidhumattu ni dachaana, waan dubbannu qabna. Waan dubbannu qabna. Warri dhiisme, ilalliqa.